Bikki kun Dirree Dawaadhaaf iddoo seenaa qabdu, iddoo Afran Qalloo keessaafuu tuutii Afran Qalloo. Amma wanni nuti karoorfanne guutumaa guututti akka aartiitii wajji wal qabatee, keessaafuu kabajamoo yaa'u Dr. Ali Birraa wajji wal qabatee, akka library yookaanis akka seenaa aartiitii wajji wal qabatee istiidiyoolee takka takka bakka ijoolleen aartiitti barattu hawwii qabna. San ni ijaarra jenneeti abdii qabna. Achumatti iddoo takka goone bikka aartii fi kanneen itti baratan godhuudhaaf seenaa ni jirti. Ammallee wallistoonni warri haaree as ba'uu jira. Duriis baharraa eegalee yaa'u active ta'uu wajji wal qabate. Ali Shabboonis yaa'u biyya alaa jiru malee nama jiru. Warri wallistootni dur hundinuu ni jirani. Haa ta'u ammoo yeroo wajji deemuudhaaf ammaas nuti tattaaffiin nuti goonu gaa aartii irratti keessaafuu cimsuun nurraa eegama. Haaraan ijaaruun nurraa eegama. Sanii ala manni wanni ati reefuu asirraa ibsite takka, manni kun guutuunsaa gubbaatu citaadha. Ammas gubbaan citaa deebi'a waa takka. Ammallee jechuudha. Ammallee qorqorroo fi kana odoo hin ta'in aadaa Oromoo eegee, seenaa Afran Qalloo sana eegee, keessisaalleen teessoonsaa utubaa qaba. Iddoo abbootiin ta'anii fi akkasumatti illee meeshaa ammayyaa odoo hin ta'in meeshuma aadaa kana Afran Qalloo ibsu, aadaa Oromoo ibsu as keessatti ni guurama. Wanni irra barreeffamullee Afran Qalloo jedhameeti kan irra barreeffamu. Dur irraa eegalee Afran Qallooti ni beekama. Kanaafuu wanni seenaan dagatame takka akka hin jirre isiniif ibsuun barbaada. Abbaan Gadaan Afran Qallootis magaaluma tana keessa jiraata. Abdurazaaqii akkasumatti illee walirraa aangoo walirraa dabarsaa turanii amma isaatu hoogganaa jira. Wal quba qabnaa jechuun hundi keenya, hawaasni keenya sabaa sablamman eenee haammannee wajji hojjechaa jira jechuu barbaadeeti. Amma immoo mee baandii Afran Qalloo wajjin xiqqoo bashandanneeti walitti dachaanaa jechuudha. Galatooma. Bravo. Eegee jalli boollaa tanaan boonna. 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 Aadaa qabna. Eegee jalli boollaa tanaan boonna. Hayyuu qabna. Eegee jalli boollaa tanaan boonna. Jala deemna. Eegee jalli boollaa tanaan boonna. Eegee jalli boollaa tanaan boonna. Eegee jalli boollaa tanaan boonna. Waa. Haybal hin dandeenye. Boonaa billee inni irra hin teenye. Gaarri gamaa shakakkeedha. Dhuftee ijoolleen Oromoodha. Hirgaa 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 hirgaa. Beellamaan dhufee zarinne. Hirgaa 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 hirgaa. Beellamaan dhufee zarinne. Irgaa irgaa. Nama fardaa reebe. Waatamni tolee tolee ichisni tolee. Laafaan nama fardaa reebe. Waatamni tolee tolee ichisni tolee. Moggaa baatee ma dhaabbattee ilaalta. Waatamni tolee tolee ichisni tolee. Seenii qalloo si gaafata. Waatamni tolee tolee ichisni tolee. Sa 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 sa. Wow wow wow. Hayyawo Wow wow wow. hayyawo Damballo hayyawo damballo. hayya.